Assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu. Obboleeyyan Islaamaa addunyaa mararra jirtan, miseensota madrasaa Sabah. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyyaa, kun gaa suuraa Alaqi ka daawwachaa jirtan madrasaa Sabah irra ayata 1 hanga 10ti waan ta'eef, suuraa Alaq ayata 1 hanga 10 insha Allah akka daawwattan abdii isinirraa qabna. Akka kanatti aanu ayata 10 irraa hanga dhumaa ta'a jechuudha. Iqraa durii bakka kanatti akaayii fuuna waan sin asii fuutan hin beeynu. Egaa suuraa Alaq ayata 1 hanga 10 jirtutti gaarii isin jenna. Assalaamu alaikum. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Akkuma beekamu irraan tana إن شاء الله تعالى suuraa Alaq ayata 1 hanga 10 wajji qaraana بإذن الله عز وجل. Nu wajji turtu jechuudha. Suuraan Alaq xiqqoo guddaadha waan ta'eef gaa walakkaa isaa qofa qaraana. Ammas biiroo keenyarra hin jirru. بإذن الله يوم الأحد yookiin Ithnayni biiroo irraa darsii tartiibaan jalqabna. Hanga saniif karaa deemaatuma isiniif karaa jirra, obsanuuf qabaattu. Egaa daawwattoota keenya, warri immoo viidiyoo kana sosottanii daawwattan, يوم الأحد يوم الاثنين dhuguu jennu isinii garuu dhiisuu danda'a, warri booda dhuftanii barattan jechuudha. Suuraa kanatti aanu suurat asharxii attiini tiinitti ka'aanu sharxii sharxitti ka'aanu wadduhaa wadduhaa booda diira qofa qaraana jechuudha إن شاء الله تعالى. Okay, haa kun egaa akkitti qara'amu akka kasraa ta'etti, inni kasraan qabu jalqabarra waan jiruufi, aliif kasraa'ii, qaaf suknaa iq, iq, raa fathaa raa, hamzaa suknaa ra, iqra. Namoonni garii aliif kasraa'ii, qaaf suknaa, raa fathaa, iq jedhaniituma qaayidaa adda addaatiin qara'ama. Gaa namni garuu anis seera mataa kiyyaa akka madrasaa kanaatti waan hin qabuuf, إن شاء الله hubattanii nu jala deemtu jechuudha. Alif kasraa'ii, qaaf suknaa iq, raa fathaa raa, hamzaa suknaa ra, iqra. Baa kasraa bii, alif, alif kun hin qara'amu. Maaliif? Kanaa walitti dhawama waan ta'eef. Baa kasraa bii, sii suknaa bis, bis, miin kasraa mii, bismi. Wanni isin jechuu barbaadu, na wajji yoo xiqqaate hoggu sadii afur osoo hin qara'in osoo riikardii godhuu dhabdanii bareedaadha. Bismi, baa fathaa raa, baa shadda kasraa bii, kaaf fathaa rabbika. Namoonni tokko tokko raa fathaa raa, baa shaddaa rab, baa kasraa bii, rabbii jedhanii akkasitti ta'abii godhu. Ta'abii isinii isinirraa gabaabsa. Eeshi, اقرأ باسم ربك الذي jedhama ture. Kun garuu kaa kanaa waan walitti dhawamuuf alifii fi laam hin qara'amu. Alifii fi laam duraa jechuudha. Laam lamaan qabu inni ammaan kana. Laamuma tokkotu shaddaadha. Laam shadda fathaa laa, zaal kasraa bii, yaa suknaa bii. اقرأ باسم ربك الذي، خاء فتحة خا، لام فتحة لا، قاف فتحة قا، خلق. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خاء فتحة خا، لام فتحة لا، قاف فتحة قا، خلق. Kun fi kun wal fakkaata. خلق. Aliifiin kun ni hafa, walitti as dhawama waan ta'eef. Laam suknaa qal, خلقل. همزة كسرة إي، نون سكنaa in، خلق الإن، sin فتحة سا، نون فتحة نا، خلق الإنسان. ميم كسرة مي، نون سكنaa من، من، عين فتحة ع، لام فتحة لا، قاف كسرتين قن، من علق. Eeshi, kuni alif kuni fathaas kasraas hin qabu, garuu jalqabarra waan jiruuf inni sitti aanu wanni qaayidaa naxwiiti gaa kun isinii galuu hin danda'u. Gabaabumatti alif kasraa'ii, qaaf suknaa iq, iq, raa fathaa raa, hamza suknaa ra, iqra. واو فتحة و، را فتحة را، با شدة ضمة بو، ورب، كاف فتحة ك، وربك. لام سكنaa kal, aliiftan waan irra dabartuuf kaatan awwaa walitti dhoytuuf. وربك ال, hamza kasraa jirti, xiqqoo ol keesheenti malee nagaan mul'attu. Hamza kasraa, kaaf suknaa ak, raa fathaa raa, miim dammaa mu, وربك الأكرم. Kun jalqaba ayataa waan jiruuf ni qara'ama. Alif kun fathaa jedhamee qara'ama. Alif fathaa, laam shadda fathaa laa, zaal kasraa ذي, yaa suknaa ذي, الذي. عين فتحة ع، لام شدة فتحة لا، ميم فتحة ما، علم. baa kasraa bi, laam suknaa bil, laamitti dabarta. Maaliifi? Waan baa fi laam kun walitti dha'amuuf alif tun walakkaa tana liqimsamti. Qaaf fathaa qaa, laam fathaa laa, miim kasraa mi, الذي علم بالقلم. عين فتحة ع، لام شدة فتحة لا، ميم فتحة ما، علم. لام سكنaa مل، علم ال. همزة كسرة إي، نون سكنaa إن، سين فتحة سا، ألف صغيرة إنسا، نون فتحة ن، علم الإنسان. ميم فتحة ما ألif kun irruma dabartaa jechaadha. Kun garuu miim fathaa ma alif yoo itti bareeda. Maaliif? Ni bulchiisa waan ta'eef. Miim fathaa ma alif, maa, laam fathaa lam, miim suknaa lam, ما لم. yaa fathaa yaa, عين suknaa yaa, laam fathaa lam, miim suknaa lam, ما لم يعلم. Waliin sinii buta. ما لم يعلم جنة جرا كاف فتحة كا كا لام شدة فتحة لا كلا ألف صغيرة كلا همزة كسرة إن وشدة فتحة نا إن لام سقنا نل إن لام شيء أبتو مشي قرنات شيء سقنا رجرت همزة كسرة إن سقنا إن إن الإن سين فتحة سا إن الإنسان ألف صغيرة إن الإنسان نون فتحة نا إن الإنسان لام فتحة لا يا فتحة يا طا سقنا يط لا يط غين فتحة غا لا يطغى ألف صغيرة لا يطغى يان صغيرة تنتغتيس من ألف تاتيتي همزة كسرة أ نسخنا أن أن را شدة فتحة را همزة فتحة همزة كسرة أ ونجيرا دون همزة فتحة مالك كسرة همزة فتحة أ ألف الراء هذا ما هو الرآه ألف يروهن دا قبي فتحة تيو أنا في قبي سن بوجيس سي سخنا حس واو البتموف الرآه تا فتحة تا غي سخنا تا غنون فتحة نا ألف صغيرة الرآه استغنى همزة كسرة إن وشدة فتحة نا إن همزة كسرة إلى فتحة لا إلى ألف صغيرة إلى را فتحة را با شدة كسرة بك فتحة ك إلى ربك الرجع يكون إلى ربك الرجع را شدة ضم الرو جيم سكون رج رج عين فتحة ع ألف صغيرة الرجع همزة كسرة همزة فتحة را فتحة را همزة فتحة أراء يا سكون أي أرأي تا فتحة تا أرأيت لام شدة فتحة لا ذال كسرة ذي يا سكون ذي أرأيت الذي يا فتحة يا نون سكون ينهى فتحة ينهى عين فتحة عين فتحة ع با سكون عب دال فتحتين دن عبدا همزة كسرة إي ذال فتحة ذا ألف إذا صاد فتحة صاد لام شدة فتحة لا ألف صغيرة إذا صلى hanga ayata kudhanii qaraane gabreen xiqqoo akkasinitti hin dheeranne yaaduudhaan suuraa alaq bakka lamatti adda qoonne ittiin suuraa alaq kadhumaa qaraana katti aanu keessatti immoo insha allahu ta'ala suuraa sharhiitis tiinis ni jirti sharhiis ni jira achi booda wadduhaa keenya wadduhaa booda diriira qaraana biidnillah bifuma guddaa sin gaafanna biyyi sinirraa ta'u keenya insha allah hanga biiroo deebinuufi صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله. مدرسة سبا مدرسة سبا مدرسة سبا مدرسة سبا.